Dura dursoo suuraan tun suuratul mursalaat je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayata 48 malee aayaan isiidhaa 50, lakkooysi isiidhaa 77. Isiin eega suuraa humaza'aatii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Wal mursalaati curfaa, qilleensa wal faana bubbisuunan kakadhaa. Curfan jechuun kan akka gammaa fardatti walitti dhaabbatu jechu'u, kan addaan hin cinne, qilleensa kuffaaratti bubbisu. Falcaasifaati casfaa, ammallee qilleensa akkaan bubbisu kan waan irra dabre balleessun kakadhe. Wannaashirooti nashroo, ammallee qilleensa rooba facaasun kakadhe, takkaa malaayikaa roobatti maddabamteen wakkalamteen kakadhe. Falfaariqooti farqoo, ammallee aayata qur'aanaa tan haqaa fi baaxila, dhuga'aa fi kijiba, haraami fi halaal, gaari'ii fi hamaa adda baaftun kakadhe. Falmulqiyaati dhikra, ammallee malaayikaa wahyiidhan ambiyootatti dhuftuun kakadhe, takkaa ergamoota wahyii Rabbii gara ummataa geessun kakadhe. Cuzraa, wanni malaayikan takkaa ambiyoonni wahyii ummatatti geessituuf akka ummanni yoo amanuu baate guyyaa boruu waan himatu dhabuufi, waan isaan sababaa godhatanii amanuu oolan irraa deemsisu'uufi, akka isaan silaa odoo ergaa nutti ergite ni amannaa, siitu nuttin erginii, tanaaf amanuu oolle je'anii sababaa hin godhanne'eefi. Aw nudra, takkaa wanni wahyiin buutuf, wanni Rabbiin ergaa erguuf gabrootan isaa azaaban sodaachisee akka amanan godhuudhafi. Duuba waan dabre hundaan kakadhe. Innamaa tuucaduuna lawaaqic. Yaa warra Rabbitti kafare, wanni Rabbiin odeesse guyyaan qiyaama'aa kan isa keessa qabriidhaa kaafamtanii waan dalaydanirraa gaafatamtan dhufiinsan oolu, takkaa argamuun ooluu beekaa. Inni dhufuun waan shakkiin qabne hubadhaa. Fa'idha nujuumu xumisat, duuba gaafa urji irraa ifni deemsifamee sami'ii harcaate dhabamte. Wa'idha samaa'u furijat, gaafa samiin baqayxee qooyte. Wa'idha aljibaalu nusifat, hoggaa gaarri caccaphee bakka jirurraa ka'e. Wa'idha rusulu uqqitat, gaafa ergamoota Rabbiitiif qaaxaroon qabamte akka dhufanii ummata isaanirratti ragaa bayan. Li'ayyi yawmin ujjilat, guyyuma kamiif qaaxaroon isaaniif qabamte? Liyawmil fasl, guyyaa Rabbiin gabrootan isaa jiddu'utti dubbii laale takkaa laalu, guyyaa Rabbiin ambiyoota fi takkaa ergamoota fi ummata isaanii jiddu'utti dubbii laale adda baasu, kan warra ergamoota isaa kijibsiise qixaaxu, kan warra isaan dhugo'oomse guddisu, jannata isaan seensisee. Gaafa sanii jecha Qaaxaroon ergamootaf qabamtee isaanii booda'aanfamte. Duuba gaafa san wanni Rabbiin nu odeesse marti ni argamti. Gaafa sani qiyaaman dhaabbatuun isa sani kan yawmal fasli je'amu. Wamaa adaraaka maa yawmul fasli. Yawmul fasli takkaa guyyaa qiyaama'aa san maaltu si beeysise? Cinqii guyyaa qiyaama'aa san keessatti argamtu maaltu sii hime? Guyyaan qiyaama'aa guyyaa warra nutti kafare. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin. Guyyaa san ibidda azaabatu warra Rabbitti kafareef kan anbiyoota kijibsiisef jira. Nuti warra nutti balleeyse hin dhiifnuu ni qixaan'a. Alam nuhlikil awwaliin si nuti warra isin dura dabre kan Rabbitti kafaree ergamoota kijibsiise sababaa isaan balleessaa tana dalaganiif lafarraa isaan hin fin'ee kan akka ummata Nuuh kan akka ummata Huud ee lafarraa fin'e jechu. Thumma nutbi'uhumul aakhiriin ammas warra isaan booda dhufe kan Rabbitti kafare takkaa balleeyse hunda akka jara isaan duraa fin'etti isaanis fin'ee jalan deemsifne takkaa jalan dabarsine kan akka ummata Luux kan akka ummata Fir'aawnaa. Kadhaalika naf'alu bilmujrimiin akka orma san tanaan dura fin'etti nama ammaa fi amma boodallee Rabbitti balleessu addunyuma tanarratti fin'a. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin guyyaa qiyaama'aa san azaaba jaba'aatu kan wayli je'amu warra diinaa Rabbii kijibsiisef jira. Wayli jechuun irra guddaa lagootii ibiddaati. Takkaa wayli jechuun waan warra azaaba keessa jirurraa yaa'u kan akka dhiigaa mala'aa fa'aatu isaaniif jira. Nuti akka feenetti isaan qixaan'a. Wanni nu dadhabsiisu hin jiru. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Si nuti isin orma kuffaaraa takkaa ilmaan namaa hunda bishaan laafaa dhiira fi dhala irraa bayurraa uumaa teessan hin jalqabne. Fajacalnaahu fi qaraarin makiin duuba bishaan san bakka keessa taa'u kan akkaan tiysu keessa hin keenye sun gadaamessa haadhati ilaa qadarin macluum kan hanga yeroo beekamtu'utti gadaamessa keessa taa'u sun hanga waytii dhaltuuti. Faqadarnaa duuba akkasitti nama waan hin jirrerraa uumuu dandeenye. Fanicma alqaadiruun namni waan san dandaye numa faarfame humna numa qaba sun nuhi kan nama waan laaftuu akka hancufarraa uumnee suuraa gaarii bareedduu goonee humna jabduu kennineefi guunne. Duuba Rabbiin nama waan hin jirrerraa uume. Eega namni du'ee. Waan jirurraa kan akka lafee isaa fa'arraa deebisuu ni dadhabaa? Hin dadhabu jechuu. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin. Warra qiyaaman hin dhuftu je'ee kijibsiisef azaaba jaba'aatu jira guyyaa san. Alam naj'al al-arda kifaataa, si nuti lafa laaltanii gartan tana bakka akka haadhatti ifitti isin qabdu hin goone, ahyaa'an wa amwaataa, tan hanga jirtan dudda isi'ii gubba'atti walitti isin qabdu, tan eega duutaniis garaa isi'ii keessatti walitti isin qabdu. Kifaatan jechuun walitti isin qabdu jechuu. Maalif qabriin nama keessatti awwaalame yoo jaalatte akka haati ilmoo ifitti qabdutti ifitti qabdi, yoo jibbite hacuucceti akka cinaachi isaa lamaan wal dabru gooti. Duuba dachii akkanaa tana nuutu uumee mitii? Waja'alnaa fiihaa rawaasiya shaamikhoot, kan dachii tanarratti gaarotii gurguddoo dhedheertuu uumne akka isiniin hin sossooneef, kan odoo gaarotiin tun jiraatuu baattee isin takkaa isi irra jiraatuu hin dandeenye. Wa'asqaynaakum maa'an furaataa, kan bishaan mi'aayaa isinii fi horii keessanillee obaafne. Duuba akkamitti galata naa galchuu ooltanii natti kafartan? Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin, warra Rabbitti kafaree ni'maa inni isaa kenne irratti galata isaa galchuu dhiiseef azaaba jaba'aatu guyyaa qiyaama'aa jira. Guyyaa qiyaama'aa san wanni orma kaafiraatin je'amu: انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون، gara waan kijibsiisuu turtanii ori'aa. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب، gara aara ibidda jahannam kan bakka sadiitti adda bayuun deema'aa gaaddiseeffadhaa isaanin je'ama. Aarri ibidda jahannam sun hoggaa ol ka'e bakka sadii gurguddo'otti adda baya. Laa dhaliil, aarri sun oow'a guyyaa sanirraa gaaddisa isaaniin tayu. Walaa yughnii min allahab, ammallee arraba ibidda jahannam isaanirraa hin deebisu. Innahaa tarmii bisharar, ibiddi jahannam kan aarri akkasitti irraa bayu sun qaanqee aara wajji darba. Kalqasr, qaanqee gurguddinni isi'ii akka galmaa takkaa mana gurgudda'a. Ka'annahu jimaalatun sufr, qaanqeen jahannam sun yoo bifa isi'ii laalan ammallee ceeyinsa isi'ii laalan akka gaala daalacha gurraachominni itti makameeti fakkaatti. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin, ibidda azaabatu warra dubbii Rabbii dhugo oomsuu dideef qophaa'ee jira. Haadhaa yawmu laa yanxiquun, guyyaan qiyaama'aa kun guyyaa warri isa kijibsiise waan isaan fayyadu hin dubbanne. Isaan gaafas arrabaa qabaman. Walaa yu'zanu lahum fayactaziruun, gaafas warra kafare saniif akka dubbatanii Sababaa waan hamtuu dalaganiif himatan izniin isaaniif hin godhamu. Ragaan isaan fidan takkaa fidatan irraan qeebalamu inumaa dubbatuu hin qaban jechuu. Dubbatuu dhabuun isaanii bakka gari itti ammoo bakka gari itti ni dubbatanii haa tayuu irraan qeebalamu wanni isaan himatan irraan dhagayamtu. Waylun yawma idhin lilmukadhibiin ibidda jaba'aatu warra waan ergamoonni rabbii odeesse qeebaluu dideef guyyaa qiyaama'aa jira guyyaa boruu jira. Haadhaa yawmul fasl guyyaan qiyaama'aa wanni warra rabbitti kafaree aakhiraa dhugo'oomsuu dideen je'amu guyyaan kun kan hin dhufu jettanii dhugo'oomsuu diddanii kunoo kana jama'naakum wal awwaliin isinii fi warra isin duraa hunda walitti qabne ijaan agartanii azaaba mudattanii فإن كان لكم كيد فكيدون mee yoo heelaa takkaa mala itti azaaba ifirraa deebiftaniin qabaatan fida'a azaaba ifirraa deebisaa je'aniin duuba eessaa ifirraa deebisuu dandayan. ويل يومئذ للمكذبين guyyaa san azaaba jaba'aatu warra qiyaamaa kijibsiiseef jira. Innal muttaqiin ammoo warri rabbitti amanee guyyaan boruu ni dhufaa yaadee azaaba rabbii soda'aaf waan hamtuu dhiisee waan gaarii dalage fi zilaal guyyaa qiyaama'aa isaan gaaddisa mukkeen jannataa jala taa'anii qanani'an. Wacuyuun ammallee ija bishaan jannataa tan yaaturra tattaa'anii dhuganii daaw'atanii qanani'an. Wafawaakiha mimmaa yashtahuun ammallee waan midhaan asheetaa ta'e kan qalbiin jaalattu hundaan qanani'an. Kuluu washrabuu hanii'a wanni isaanin je'amu jannata keessatti nyaata gaarii nyaadhaa dhugaatii gaarii isin hin miine dhuga'aa qanani'aa bimaa kuntum ta'maluun waan addunyaa irratti waan gaarii dalaydanii dabarsitaniif jecha. Innaa kadhaalika najzil muhsiniin nuti akkasitti warra sodaatee dalagaa tolchee waan dalagu hunda rabbii je'ee dalaguuf sawaaba guddaa kennina. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin ammoo warra sawaaba rabbii dhugoomsuu dideef warra ergamoota rabbii kijibsiiseef azaaba wayli je'amuutu jira. Kuluu watamatta'uu qaliilaa warra rabbitti kafareen rabbiin addunyaa tanarratti wanni je'u waanan an isinii kennuun hanga addunyaa tanarra jirtan qanani'aa nyaadhaa dhugaa uffadhaa aakhiraatti isinan qixaaxu'uu taa'a. Innakum mujrimuun isin warra rabbii keessanitti balleesse galata isaaf galchuu dhiise. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin guyyaa qiyaama'aa warra rabbitti balleesseef azaabatu jira. وإذا قيل لهم اركعوا orma kuffaaratiin hoggaa addunyaa irratti Amana'aa salaataa je'aniin laa yarka'uun rukuu'a hin godhan hin salaatan jechu. Waylun yawma'idhin lilmukadhibiin azaaba jaba'aatu warra hin salaanneef guyyaa qiyaama'aa jira. Fabi'ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun si ormi kuffaaraa sun yoo qur'aana kanatti amanuu didan eega dubbii qur'aanaa didanii dubbii tamitti amanan takkaayuu eega qur'aana kijibsiisanii dubbii eenyuti dhugo'oomsan.